Ashama harka fuunee, akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota kiyya? Har'as akkuma kanaan dura viidiyoo tokko qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Viidiyoon koo har'a kanarratti xiyyeeffatu Feesbuukii keenya namni kan biraan ilaalaa jira moo ilaalaa hin jiru, yookiin akkaawuntiin Feesbuukii keenya nama kan biraa harka jiraachuu dhabuusaa karaa ittiin adda baafachuu dandeenyu tokkotu jira jechuudha. Karaa kana isinitti agarsiisaa jechuudha. Jalqaba karaa kana gaafa tuqnu, filannoo jiru keessaa gadi dhufneetu setting kan jedhu kana filanna jechuudha. Setting kana gaafa filannu, dhufnee security and login kan jettu kana filanna. Security and login kan jettu kana gaafa tuqu, search gochaara akkuma agartan filannoo baay'eetu dhufa jechuudha. Filannoota jiran kana keessaati device where you logged in dha. Akka jechuun bilbila kamirratti akkaawuntiin kun bilbila meeqa irratti akka inni jiru nu agarsiisa jechuudha. Amma fakkeenyaaf bilbiluma koo qofaarra jira jechuudha. Kanaafuu bilbila nama kan biraarra akka hin jirre mirkaneeffadheera jechuudha. Isinis as jala galtanii filannoo bilbila baay'eerra akka jiru isinii agarsiisuu danda'a. Anaanis na mudatee beeka waan ta'eef jechuudha. Isa booda kana xuxxu jechuudha. Iddoo device type unknown kan jettu kana biyya isaa wajjin illee sitti agarsiisa jechuudha, maqaa bilbilichaa wajjin. Isa booda isa gaafa tuqxani, logout kan jedhu jira. Logout kan jedhu kana hunda isaarraa logout akka isin gootan isin gaafata jechuudha. Hunda isaarraa logout gochuudhaan kan keessa irraa logout godha. Isa booda isin deebitanii haaraa login godhattu jechuudha. Isa booda kan abbaa sanaa kan nama kan biraa irratti ilaalamaa jira yoo ta'e irraa baduu danda'a jechuudha. Akkasittiin bilbilli keessan yookiin akkaawuntiin Feesbuukii keessan akka haala gaarii nagaa ta'e itti fayyadamuu dandeessu jechuudha, daawwattoota kiyya. Kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo baay'ee shawadamuu dandeenya jechuudha. Kan nama kan biraa irratti illee gashinee irraanfachuu dandeenya. Karaa kanaan garuu yoo galle, bilbila nama sanaarraa haxaa'uu dandeenya jechuudha salphaamatti. Kabajamtoota daawwattoota kiyya, har'a kana isin beeksisuu fedheeni viidiyoo koo har'aa asumarratti xumuraati. Abdii Ooteekiin akkuma kanaan duraa na hordofaa, subscribe godhaa, like, share godhaa, yaada qabdan naaf qodaan jedhaa daawwattoota kiyya. Viidiyoo koo har'aa asumarratti xumuraa. Viidiyoo kan biraan hanga walitti deebinutti nagaan naaf turaan jedhaa. Ciao, isinin jaalladha.